Hayebo mata ro patini mata si kuno gini mata si kasini gafu Boru gowwa jibo. boru gowa gafsan Nafasin da gafa boru gowwa duyen da examni kay gogu zambo babu boru gowa te Baba gafa boru gowwa duyen aka. Mana tokko jira mas gafa dargin jarte dullume sodaa jiru. Gafas gubate jan. Ani tu barre. gaf boru gowa gubati Gafas gubate. Kaya kana naadisa. haye Maaliif abbo kana naadisa jennan ilmoo latu godhalattes fuutee ilmoo qabdi. Hisaabee jaarsi wallaalee boru raadisi gafa boru gowwa dhalate gafa boru gowwa du'e dhalattee nan jedhe. Achumarraa isa jala dhegaanis. achumarraa barreeffate jechuudha hayebo Cirraa hin barreeffate ol kaadee. Umriin deemee kaayoo naan gaafa dhalattee gaafa naan jala gaf gaafa. boru gowati 1980 marroo itti dhiisee mana gaafa boruu gowwaadhaa du'ee hin Orang sangat kutu gaf tadi jawab kisan galai jiru waa boruu gowwaa du'e gabas. gaf boru gowati oke Galen cisni kapan dufne nirram fatina hordoftoota keenya kan hordofaa itti fufaa gartee interfeentiinya hanga dhumatti mee yaadannoo waa si taamee mudannoo fa'aa maal fa'a qabdanii Mudannoo ajaa'ibaatiin qaba. mee ta'a akkam fakkeenyaa Mudannoo gaafa biyyaa bahu ta'a ajaa'ibaatti agartee nama qofalchiiftu yookiin nama gaddisiiftu qaba. maali mudannoo sun Maali yoo jettee diradhaa kana dhufeetiin lafa hin beeku. tajaajila ol fuudhee Gaafa diradhaa kana dhufeetiin gaafas lafa hin beeku afaan amaaras hin beeku. ayyee Akkas laggaara jala osoo taa'u jiru mijoon takka bara dheeraa agartee biyyaa baatee diradhaa kana keessa jirti. ayyee Biyya bilbiltee kan nimne heerumtee kaa ilmoo dhaltee qabdi. ayyee Ilmoo siidhaa san duute. ayyee boo Akkas duuba osuma wajjichi jeelteenye jaasoo jiru adees afaan hin beeku lafaas hin beeku akkami wajji aanaa ayyee boo karaa kana wajji gartee bakka keenya waliin keenya inni karaa waliin seene. ayyee Shanta harkaa qabdi isiini. ayyee Osuma shanta kana qabattee deemtu jirtuutiin akkasitti waliin baabura seenne. Turaayii jenni beekame. turaa dheeraa Turaayii san seenne. akka jawwee Osuma turaayii san hin deemu jiruuti. Osuma karaa dheeraa kan ittiin hundee dawwalee nu dhufu. Irraa bu'uune haa dawwalee gartee nama qaban naan jettee. Lafa hundaa. ayyee Akkasitti yeroo ol seentee shanta lafa keessee nyaata nu wajjin ol seente. ayyee boo hay Akkasitti duuba gartee micoon barbaadeetti naga karaa ishee guddee ishee shanta lafa keesseetuma nyaata nu wajjin ulaa sanii baatee kutte. ayyee Akkasittiin eegee dhabee boo beeleetiin jiraanii shogguu ishee dhuftee na jajaa biraa jee nyaadhe. ayyee Akkasittiin maallaa kafaltee kutte shantaan ishee hundiiruu maaltu keessa jira jee akkuma akka baleeni ilmoo duutuu keessa jira. ilmootu tura Ilmoo duutuu keessa jira. ayyee Osoo ogummaan hambanu sanii poolisichi na wajjin arge. ayyee Akkasitti daanatti ilmoo namaa jeestee deemtaanii shantaa keessa deemtaanii jee qabanii nattumanii mana hidhaa geessanii ayyee nattumanii wayinaan bisanii. Baasuma addaa si qabate kan inni fadhee kama qabu. Ilmoo duutuu moo Ilmoo duutuu shantaa keessa jiraan sin jedhe. maaliif akkas gootii moo ishiin ogulaatu yaadattee gusatti. Gara jabeenya ilma namaa maalitti hin beekamu. Akkasitti haa Hayyee boo yaaboo nattumanii wayinaan bisanii mana hidhaa geessanii. hayyee Osuma akka nattumuu jiraniiti hirriibaa ka'e qaba. irriibaa Hirriibaa ka'e. aboo mucaan ta'e kan hunda rafisiisee irriiba irraa hin ka'e dhageeffadhaa hordoftoota ta'e. Hayyee boo Osuma akka nattumuu jiraniiti kaa. irriiba irraa ka'e. Ana akka jecha hirriibaa ka'e. Awwaan fardiitti jee gurra qalbii qaawwata dhageeffatu jiru. Waan mudannoo ta'e diinii naan jedhee reetu Baay'ee badu. mudannoo ee. Aaree mudannoo tanaa wali jira. Aboo filma hindi naa bitte kan taa'anii. Filmee hindi kamaali. Hayyee boo tana ji. Tana mudannoo ta'e guddoon inni raamatamu. Takka tana guddoon ta'e. Kan inni raamfatin gaafan biyya beekaa tanaan ta'e kan inni raamfatu waa. Kamtu inni raamfata. Galatu boo asaboo shoo. Galatu hundee seenaa. Maal naa dhaamtamee ana hundee seenaati maal dhaamsa naa qabdamee dhaamsa naa qabdu. Dhaamsa. Mee Dhaamsaan si qabu. Dhaamsaan si qabu na biraa deemu Dubaayii si dhaama. Dubaayii si dhaama. Dubaayii na dhaamta. Dubaayii si dhaama. Deemu kana biraa na bira teessatti si dhaama. Dubaa na dhaamta. Ani dhugaa hin dhageenye kan hin dhageenye na dhaamta. Namatti si dhaamsa si dhaamaa si geessu waan nuni. Hayyee boo. Hayyee mee gorsa maal naa qabdu fakkeenyaa. Qeeqa faana qeequu fakkeenyaa qeeqa. Hojii jaba hojii jiraannee jaba hojii nyaannee. Waan takka waan irraa si hojii bashannannee gagarree har'a kana waan si gaafa dhibee ta'u waan biraa deemuuf deemtuufiin gartee kun anaaf seenaadha. Waan tokko waan inni gorsuu qabu yookiin takkaa if ilaaluu qabu akka daawwititti heetti daawwachuu qabu waan inni naaf darbitu mee maal. Wanni si darbu. Wanni si darbu. Bikkuma amma teessu kana taa'anii sin jaa. Bikkuma amma taa'u waan. Bikkaan irraa sosonan hanga isin jiru. Eega dhagarra teessi takkaa huusirra teessi achiin kennaan jee dhaamsa dhiiroo kun Oromoo. Abbaa feete gaafatu. Hayyee. Bikka kana kanaan hanga isin jiru. Hayyee boo keessan jirtu. Asuma hun jiru yeroo san. Asuma hun dhufne. Eesiin. Ilma hun dhufne yeroo san. Dhufne. Okei kan maraamse. Haaluma dhaamse. Asuma raan ka'ii. Asuma irraan ka'inii bikkuma kana jiraadhu akkuma dhiiraatti kana jiraadhu
Bakka tanarraa sossoonaan an keessan jiru. Suuraa uwwisii, biddeen qabbaneessii, akkasii tuqeeti. Maaluma horofa dira kana laaqu si geewu. Ayyee. Taa'ii soomatti jirtu kana taa'ii. Nan ka'i. Sidaa badi jiru. Aboo obboleessa jiru gonnaa yaaddati. Ayyee kana soomii. Gonnaa yaadda. Arkeetiin jira. Ilaalchi kee fogoodha. Hanga ati kiiloomeetira yookiin meetira kudhanii takka ni yaadda jedhee yaadda. Istiidiyoo kanarraa fogoodhaa meetira kudhanii. Dhugaa baana. Fagoo miti. Fagoo. Ayyee si dheeressu hanga maxxana harreen fe'anii kakaa. Waliin mammartee moo? Laa. Ayyaadan qabu jechuudha barbaadu. Laa hanga maxxana harreen fe'anii. Maxxanaa harreen fe'anii. Ni beektaa? Maxxana beektu? Maxxanni maal? Fiina. Akeetti ni beektaa Oromoo. Ogummaa himaa kana. Dubbii guddisuun lukkuu maxxanaan kuffisuu jechuudha. Kanaaf hin barsiisee jechaa si kaasee bira. Maxxana hagguu si hin jaallu. Lukkuu miidhama maxxanaan kuffisuu moo? Lukkuu guddisuu maxxana turte shalaf gootee as harkiftaa beeka. Dubbii guddisuutu beeka lukkuu maxxanaan kuffisuu fidee beeka. Saniifuu ni gaa'ee jiru dubbii. Laa maaliif waan qabdu guutuu simbaala. Kun istiidiyoon gartee hundee seenaadhaa firii dhaani beektaa za'aan deemu teessillee waa suutti rakkoo kan qabu shaa jettee gartee waan qabdu baafattee gartee shaa gootee hordooftuu. Waan qabdu baafatteeti. Qabisa kanaan qabanii baafatan. Qabisa baafatee. Qabisa baafatee. Kanumaan qabanii jira. Ayyaa dhiisi. Hayyaa haasawee. Kanuma asumni kee. Waan qabdu baafadhu hin jenne wanni qabu qabisa kanaan hin baafatan. Asaboo shoo galata biraa qabdaa. Atillee akkasuma galata biraa qabda. Bikka deemtutti, bikka miilaan dhaabbatutti, bikka qalbiin jirtutti galtee dhalaa fi dhiira kan feeti adii fi gurraacha biroo gureeti. Sin jaaladha sabskiraayib naan godhuu dandeessa. Sabskiraayib sheer laayikin haa godhuu dandeessa. Hagamta ulfaatanii? Inni immoo kan beektu ulfaataadha. Mana san dhaquu. Kabee kutti. Tayyuu ulfaatanii waan mudii nama kutu faatee. Isheen kutu. Gaafa dalagadeen waan ulfaatu ulfaatee yoo fuudhii deemishii hin jedhu. Harkaan goota. Harkaan siifin godha. Harkumaa mi? Harkaan siifin godha. Si adda baatee mi? Adda naa baatee harkuma waan taami? Diimtuu fi adii san gartee akka sheer jettu gartee. Sheer jedhi isiin? Tokko sheer takka sheer jetti. Takka sheeri? Takka immoo sheer jetti. Takka sabskiraayib jetti. Takka immoo laayikii beektaa laayikii kan teessoo gartee. Takka kana gosa naggooti immoo dubbii qabda beeka. Kanaan si godha kana? Laa akkasii kan godhini. Akkasii na godhi. Akkana moo? Akkana akka hojii jettuun very good jettuun gartee. Ammoo si godhuu Lala maal godhi. Amma sitti maal godhan. Eessa fakkare? Irratti maal malee jetti. Eessatti? Qilleensa irratti kasa godhi. Waay nama takkaa qilleensa qorii garteeti. Qilleensa akkamitti qoraa hin si godha. Kaa guddaa qilleensa irratti taa'u. Mee ol kaayi amman kana qilleensa qorii agarsiisi. Asuma achirratti ilaalee sun qorsiisa. Ana moo? Anaa miti. Atumma mataa keetti qorii agarsiisa moo? Qoree hundee seenaa jetteetuma hundee seenaa guutte qilleensa irraa jira jechuun barbaada. Tayyuu reetu baata qilleensa irra jirta. Ani isaanii qilleensa irra qorees barbaada. Isaanii qilleensa irra seenta. Isaanis achumaanii ulaan isaanis. Qoroffee jawwaala beekta. Qoroffee bilbila. Qoroffee jawwaalaati. Bilbila YouTube jetteetuma seentee hundee seenaa jettee barreessite. Beektaa afaan Oromootiin barreessu. Hundee seenaa. Jettee oguu barreessite. Sitti ol ba'aa nuun dhufachuu keessaa ol ba'aa. Ati moo? Oliin ba'aa. Eessaan seentaree? Achumaan ol seenee jira. Jawwaala keessaa moo? Achuma keessaa ol seenteetuma anis achi keessaan jira amma qomoo keessaa barreessita. Sitti ol ba'aa. Yaa waan biraatiif ti. Arra gaa'ee akkana taate. Mee gooseen teessa ni namni dhiyaa'u. Laal ni beektaa. Amma ba sitti jira akkatti seentuun sitti jira. Anuu seenuu akkatti seentee naa hubartu. Achirraa jira achumaan seentetis. Eessaan seenaa? YouTube jetteetuma. Yuutuubii seenani? YouTube jetteetuma barreessitee hundee seenaa YouTube seenteetuma hundee seenaa jettee achirra barreessite. Umurii dheertuutu baay'ee bareedu waan kan hunda illee barsiiste. Akkaataa akkamii seenan karaan isaa? Akkaataa gartee re'ee fi. Re'ee hundaa akkasiidha? Waan humnaan gaala hundaa jira haruu jedhata. Akkami seenaa irratti jawwaaletti kaakana jawwaalee gaalli guddaa sadii akkami seena. Mataa kiyyaa ofii bira jaallu jira gaalli guddaa hundaa achirra gudheete. Isa seenee ajaa'iba situ sammuu dara sagalee naa keessa seeqee achuma ilaalla. Sagalee naa keessa. Achuma jirtaa keessa jechuudha. Kumataa jettee jira. Achuma jirtaa jettee naa keessa. Achumaan taa'u jira. Bikkuma itti naqiti deemtu saniin taa'u jira sin jedhis. Achumaan taa'u jira. Sin jeetiin sitti maal. Kanaafuu maal qabdaa yaada biraa mi'a?
Gara ba da be ara si ka isa tingira bashana da CV yaada tiri da mallo ita motum masti zabu jiru sidon bilashi tiya rakota kan qabu hanga feetes hasochi tabatte wan gafa jollumma garte me fakenya gafa jollumma mu tabattu ma fayyatan way wallahi yaw akkam yete meta kana yaw shagoye jinitti biyya kan jirti me kan biyya kan jirti biya hanya eni jirte bagati shagoye jinin yaw mi jota kan jira kan jina lamme lay magana zai min jo way magasi nan ran fade ni ne jirte mutu se ni jirti aye kasi takarra gatenya be kaya gurra kara makina gurra chari ni boche ne boche ta mi mandi di dinje yaw mi jota ni ishino ma se tret dalacha ka horoti korteni bare de yechu nama formin torte nan jite Allah musayyi ade no fam to be to tere isinan je barti bela DB da mi okay ina fam min te nan par ga si buju ko kana ka jendan ya boy suman nanji akasi tinka eru tani guddo nan no indura fa no so mana selum garuni foranje ni silbalu rati bo ko ni bala durani jenne ga ga fujole jenne akasi tene so te durana se sabo tere bahana wanu dulu jinur birra wanu dulu tabate an birra nan gafo oromo gaba artisti oromo tijani wanu tisara furanne wali lu rafurate rabbi to jabla awash no bokisa yani hiriya na bokisa ni bara kasje khali manis gubati utuba warkeshan gubati anan mar go yete yembo tan sirra bare du na furate yen way me di sawa mo jizini moyre sena da yitu fason birra kana fu asabo show me hoto to takenya wanda mutu asin takaji me wan ko fakiltu abda kasawa show ti bo ko jirtan tatta o qaina da ko jirtan sinna ga sinita to uri sina de resumana da ta to ai ayedo ayte bar silalo ko ko ma sunya aye akkas manjang garde bikki duran jirtan ra yo jallo da tani jalino ka tan ko yo na magari da garum ma ka tan ko ba garte yo jalino da kan jalla da gujira da yo dirira da karma ka ja de mara bikku duran jirtan ra garan galina tan man da ma ewa sagale musik au tigan abo ngala ranjira ya dan ngala ranjira namni amna dem kuni ga ko to takhenya namni amna dem su albi gar gar tin diraw ban wala da fatti lal qodin ibashan tani gargar fajatani binin sabila wa faya ibutun irata tatani shan udashan ibashan tatani gargar fajatani binin sabila wa irata tatani kan daga suudi kai sa'uli demu kan belanis tu'e a citti barafu mai katu bar jira kanati ne yira jette eggatu kanu lubu sahote lafi daga jalati aka sasha marka fune ordu tutum disina lence kenya arantana kan fitan ni ga garte akuma garte jalli kenya asabo show garte gara ko nubo jira aragame subscribe share like na go dagatina dati asabo show asin yadun no garan ni imala kharabu e du'a jira jiru jira garu kharam huntar rabbina gan hagaisu arda khanafin isidorati orbase wajin ila way jolum ma manweta wani adunya ra sena gusin jar akon fakenya obleti te ngede ngada hayat tub manu masani khisati e dabban gas itu oseniti sena na bladin ogul bladin tu ogu gabatu akati bahamale akati galan imbe khawan janif kanafin arrantana asabo show kabade rufe kanafu share subscribe guru af indagatina ada an hunde senati inni kunis kan baitan asabo show kan ini be kafu interfi gagarte artistot oromo kana warra jalan tapati warra kamucu sena kana wori fide hasusu dan be kama asmat nibirti arkama durani ammo mo imala ko dani garte arra share ngoda like goda dati wan yaada qabdan commenti nu barreessa isin jenna hashama harka fuune madate umu xuburo khay mal jadam sami mal dam takaram nam nadim dam sami jay wata ko dam butime jime o zutu xamanya tuju e banda ke gisan jan e banda ke gisa ja e banga akuma dututi adunyan tayt technology na arab balla tikiti khawal biran jirri halala jiru yaada wali barreessa shen wali godeti walis buarsa e senan afis bufate wali fille isu nijira kanumafu kopin ken kan arrantana asumarati rawati yani kenya
kun seenaadhaan nuuf Oromoo maraaf kanaafuu gaa hashamaa harka fuunee nagayaan gargar gallaa. Naga isinitti haa ta'u. Naga isinitti haa ta'u. Hedduutu isin jaalannaa, hedduutu isin feenaa. Leenca sana hanga bikka inni ga'utti ni hordofaa. Ana faana turaan isin jaa. Bira gartee jala deemeetiin qilleensarraan hanga inni bikka nyaatee ga'uusanatti yaada jiru guutuu isiniifin gabaasa istiidiyooti irraa hordofaas ni jaa kan xiqqaa fi guddaa hundi keessanuu akkasumatti hanga inni bikka ga'eetti isin dhaamuu kiyya sirraa isinitti istiidiyooti irraa isinitti himuun waan hafan qabne jajjabaadhaa sabaskiraayib akkuma jennee guddi barra deebinee jaalalan gammachuudhaan nuuf godhaa kan jennu akkasii nagatti kaasan dhaamanii jirraa Oromoo Oromoo maraa.